فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، أحييكم تحية الإسلام وآية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya handalaa fi qanniyaa fagoo jirtan kan dhiyoo jirtan, dhaamsa gabaabaa tokko waa'ee yeroo irratti kan jiru, waa'ee yeroo irratti kan jiru qabannee isiniif dhufne. Waa'ee kanarraa كيف نغتنم أوقاتنا waan jiru, akkamitti haala keenya, yeroo teenya haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya? Baatii Ramadaanaa keessa jirra. Yeroo teenya haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya? Ramadaanni kun dhufee nurra dabruun waan gaarii hin ta'iniif, waan baatii 11 guutuu dalagannee isa keessa waan nyaannu jecha isii keessatti. Tanaaf Ramadaana kana keessatti dalagachuu qabnaan jaa. Akka mataa kiyyaatti maal karoorfanne? Mee maal qabna? Ramadaana kana keessa maal dalaguuf karoorfanne? Rabbiin سبحانه وتعالى akkana jaa yeroo teenya gidee barbaannu keessatti: وسابقوا إلى الخيرات. Gama khayrii haa dorgomnu, haa fiinu, haa ceenu, khayriidhaaf haa bololluu jaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Akkasuma nabiin gaaf takka صلى الله عليه Jibriil itti dhufe. Isaa minbararra ejjee khutbaa godhu deemu itti dhufe nabii Rabbi itti Jibriil. Akkana kajuun ta'e: gaafa namni Ramadaanni isarra dhufee Ramadaana kanarraa bu'aa hin buufatin, Rabbiin funyaansaa lafatti haa rigu, rahmata Rabbiirraa isa haa fageessu jeen. Aamiin jeen. Akkasuma ammallee namni maqaan kiyya Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم gidee bira dhufe, gidee bira tuqame. Akkamitti dabarsuu qabna Ramadaana kana? Karoora baafachuu qabna. Maal godhuu qabna? Quraanaas qara'uu qabna, khayriilee adda addaa waa hedduu jira. Gaaf takka Ibn Aljuuzii رحمه الله akkana kajuu ta'e. Maal juu ta'e? Yaa obboleessa kiyya kan shabaabaa, yeroo ta'eetiif fayyadame, jannata keessatti illee barzaafii illee dhaabbattu. Haala kamiin? سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم jette yoo barzaafii illee guyyatti yeroo feetetti, yeroo deemtu, yeroo teessu, bikka jirtutti yoo deemte illee akkana jettee jannata keessatti waa jaarratte yookaan waa dhaabbatte irra hin jiru jee Ibn Aljuuzii رحمه الله. Akkasuma gidee waa'ee yeroo irraa dubbannu, yeroo tana haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya? Haala kamiin itti fayyadamuu dandeenya jennee nutummaan karoora itti baafachuu qabnaa jechuudha. Tanaafuu akkana jee warri beekumsa qaban: yeroodha jechuun akka seefiiti. الوقت كالسيف jaatu. Yoo itti fayyadamte siif murti. Yoo itti fayyadamuu baatte immoo si murtii jechuudha. Tanaafuu faranjiin maal jetti? "Time is gold." Yaada kiyyatti ammoo dahabni ni bitama. Waan bitamee taa'u jabeeffamu. Ammoo yeroon waan teessee si eeyduu miti. Tanaafuu yeroo teenyatti haa fayyadamu nuun jaa. Akkana jaa hadiisa keessatti nabiin Rabbii: اغتنم خمسا قبل خمس. Osoo waa shan sitti hin dhufne waa shaniin dafiitii tattaafadhu, waa shaniin dafii keessaa bahii yookaan waa shan dafiitii fooyyeessi itti dalagii osoo dandeettii qabdu jechuudha. شبابك قبل هرمك. Dardarummaa ta'e osoo dullumti sitti hin dhufne jabeeffadhuuti waan shabaabummaa ta'e keessa si fayyadu, yeroo akkasuma manaa tanaas waa si gargaaru ammaan lafa kaayyadhu. وصحتك قبل سقمك. Fayyaa ta'e, jabeenya kee fayyaa qabdu tana osoo dhukkubni sitti hin dhufne, dhukkubni osoo sitti hin dhufne fayyaa ta'e tanaan dafii sorobbadhu yookaan dafiitii itti dalagadhu. Wanni nuti barbaannu qabxii tanaa jechuudha. فراغك قبل شغلك. Yeroo ta'etti fayyadamii قبل شغلك. Osoo busy hin taane, osoo shaakallee adda addaa sitti hin dhufne yeroo qabdu tana fayyadami. Obboleeyyan kiyya, yeroo soomanaa keessa jira. Tanaafuu yeroo soomanaa kana udduudhaan gatteenyee quraanaas qara'uu, khayriilee adda addaa dalaguu yoo dadhabne, haala kamiin karoora baafannee, karoora keenya waayirra katabannee, waan xiqqoo takka irratti guyyaa kana keessa maaliin dalaguu qabu, maal dalaguu qabu, warra keenyaafoo, obboleeyyan kiyyaafoo, ummaatiyyaafoo Akkasuma namoota dadhaboof haala kamiin gargaaruu qabna jennee karoora baafachuu qabna jechuudha. Ammas akka afuraffaa jechuudha, qabeenya qabaachuu, qabeenya qabdu osoo faqrummaa sitti hin dhufne, osoo miskiinummaan sitti hin dhufne, osoo qabeenya qabduu irraa kannadhu. وحياتك قبل موتك, jireenya kee ammaas du'atee osoo sitti hin dhufne, osoo jirtuu hayaata kee kana osoo duutitti hin dhufne ammaan dalagadhu, waan akkam waan kheyrii qabu dalagadhu jedha. Tanaafuu حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ifaa herreenyu, eessa jirra jennee ifaa herreenyu. Zabana ammaa kana zabana dhukkubninis keessattuu heddummaate, kara deenu dhabnee, lubbuun teenyaa nu fannifamtee jirtu, akka kamiini qabbii teenya if laallee soomana kanaa wajji Rabbii keenya bira kheyrii kaayyannaa jennee if yaadu qabnaa jechuu feeneeti. Karuma kanaan akka yaa dhaamsa kiyya tokkotti, akka dhaamsa obboleessa kiyya isinii dabarsuu fedhe tokkotti, wanniin jechuu fedhe, mee Rabbi biraa maal qaba? Mee Rabbi biraa yeroo teenya tana fayyadamnee waan isaa jecha goone ni qabna. Fakkeenyaaf, dhukkuba amma COVID 19 kana yookaan koronaa kana sodaadhaaf waa meeqa godhaa jirra isarraa seesu. Mee haala kamiin isa kana sodaachuun dura nutoo Rabbi biraa maal qabna? Yoo gufannellee ni duuna. Wanni beeku kana kan sodaannuuf dhukkuba kana duumaaf, ammoo Rabbi biraa hoo maal qabna?